Waan kanan gartanii miti, nama jannataa isinitti hima. Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi gaaf tokko waan jedhan: "Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati" jedha. Namticha wahii ka jannata keessa ufirraa bashannanu, jannata keessa as garagalee achi garagalu argee. Nama dallansuu heddummaatu, nama aaru, nama wayta aare waan lafaa ol fuudhe namarraa hin qabne jira. Booka akkanaan namatti buusu jechuu, ka lubbuu namaa baasutu jira. Dawaa ajaa'ibaa ka mana yaalaa kamuu dhayxeetiniin ammootu argachuu hin dandeenne, ka Rasuulli keenna salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi namni aaru, namni dallanu itti haa fayyadamu jedhaniitinii waggaa 1444 dura nuu himan siif hima. Yaa nama aaru, yaa nama dallanu, gaafa tokko Waan isin kadhattan hundarra Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isin irratti dhangalaase isiniif kennee jira. Osoo ni'maa Rabbi isin irratti buuse yaadattanii, osoo lakkooftanii, osoo herregdanii, herrega waan sanii xumuruu hin dandeettan jedha. Kanarraa fagaadhu, Rabbiin balaa isaatirraa si fageessa. Namni waan torban kana irraa fagaachuu dide immoo Rabbiin addunyatti isa halaaka isa. Assalaamu alaikum jennee salaamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum jennee. Warahmatullahi wabarakaatuhu. Nam tokkon dubbatinaati. Waan kanan gartanii miti, nama jannataa isinitti hima. Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi gaaf tokko waan jedhan: "Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati" jedha. Namticha wahii ka jannata keessa ufirraa bashannanu, jannata keessa as garagalee عن ظهر الطريق كانت تؤذي المسلمين. Muka wahii ta ummata muslimaa azaa gootu, ta namni xiqqaa guddaa wayta deemu karaa deemu itti gufatu, mukuma san fuudhee akkanatti kararraa achi darbee jedhan, buqqisee kararraa kaase. Wallaahi, sababa saniif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannataan isa gammachiisee jannata keessa olii gadi ofirraa bashannana. Yaa hawaasa keenya, namni keenya yeroo ammaa saree yoo duutu karaa gubba irratti darba, waan garagaraa, waan ajaa'ibu karaa gubba irratti darba, ka mana rifeensaa ciru madaabaratti walitti qabee rifeensa karaa gubba irratti darba. Islaamummaan kanatti nu ajajju, gokkuma kanatti nu ajajju. Islaamummaan nadaafatti nu ajajji, qulqullinnatti nu ajajji. Sababa muka kararraa fuudheef jannata keessa bashannane laal. Ati hoo sababa waa kararratti darbiteef, salaata shanan osoo salaattu, osoo hajjitu, osoo soomantu, osoo khayrii guddoo dalagdu, sababa waa kararratti darbitee, waan nama azaa godha, waan namni irraa azaa tahu karaa gubbarratti darbiteef, ati hoo way jahannamiin keessa olii gadi garagalta? Eeggadha, ofirraa eegaa. Wanni jannataan seenan salphama, laaftu. Kararraa fuudhe jannata seeni. Tun gaafa kaan saree dheebote agartee obaafte jannata seenti. Agartanii? Kanaaf waan akkanaa kana haa eegannu. Islaamummaan ammootu wanni akka islaamummaa nadaafaa fi qulqullina eegu hin jiru. Rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi wayta dubbatan maal jedhan? "لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم" jedhan. Tokkoon keessan qaawuma keessa wayta dhiqatu, janaabaa wayta qabu, bishaan hiyyaane keessatti akka hin dhiqannee jedhan. Bishaan hiyyaane keessatti akka hin fincoyne jedhan. Booda namni achirraa irraa fayyadama. Hawaasatu irraa fayyadama. Wanni sun ammootu babal'ina dhibeetiif karaa ta'a waan taateef waan akkanaa hin dalaginaa jedhan. Bakka ilmi namaa jala taa'utti, gaaddisa ilmi namaa jala taa'utti hin fincaa'inaa. Sagaraan bahinaa jedhan. Karaa namni keessa deemu, asheeta ooruu namni irraa nyaatu, islaamummaa waa meeqa nu barsiifte. Garuu nu akkasitti itti hojjetaa jira akka dhugaafii keessa nama galchaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleewwan keenya, kuni nama dallansuu heddummaatu, nama aaru, nama wayta aare waan lafaa ol fuudhe namarraa hin qabne jira. Booka akkanaan namatti buusu jechuu, ka lubbuu namaa baasutu jira. Dawaa ajaa'ibaa ka mana yaalaa kamuu dhayxeetiniin ammootu argachuu hin dandeenye, ka Rasuulli keenya salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi namni aaru, namni dallanu itti haa fayyadamu jedhaniitinii waggaa 1444 dura nuu himan siif hima. Yaa nama aaru, yaa nama dallanu, gaafa surad jedhanii saxaabaa rasuulaatii: "كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم." Rasuula wajjiin taa'aa jedhe. Saxaabaan biroollee bira jiranii rasuula wajjiin teennaa jedhe. Namni lamaa wal arrabsanii jedhe. Arrabaan dhukkee walirraa kaase namni lamaa tokko. Wayta kun arraba itti heddummeesseetiniin jedhe, احمر وجهه وانتفخت أوداجه jedhan. Abbo, fuulli isaa kun diimate, ijji diddiimattee, aarirraa hiddi mormaa kun keessaa yaa'ee akkanatti dhaabatee namticha liqimsumaaf itti deeme. Wayta jara wal arrabsu akkanatti walitti dallanee namticha ijji barbada taate kana wayta argan, Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi maal jedhan? "إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد" jedhan Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Ani jecha wahii beeka. Osoo namtichi akkanatti aaree ijji diddiimattee hiddi keessaa irraa hiddi isaa yaa'e kuni jecha tana osoo jedhe aariin amma isatti jiru kuni isarraa gala jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Law qaala maal nutti himuu hedda maaluma wannummaan aarii namarraa galchuu ani wayta jaartii itti aareetiin hin jedhe akka itti dhahe laalladhu. Namni gariin nama akkanaan dhahee si ajjeese nuti jira wara ila akkana wallaahi akkanaan dhahee gara si galcheedhaan. Ka distii irraan gara galchutu jira wayta aare jaartii jechuu. Rasuulli maal jedhan jecha osoo inni jedhe aariin tun irraa galtu beekaa jedhan. Jechi suni maa inni beeyta law qaala a'uudhu billaahi min ashayxaani irrajiim. A'uudhu billaahi min ashayxaani irrajiim. Jecha jedhamu kana osoo jedhee namtichi kuni la dhahaba minhu maa yajid dallansuun isatti jiru kun isarraa deema isa gadi dhiisa jedhan jecha. Kanaaf obboleessa kiyya nama aarii heddummeessitu nama wayta aare waan dubbatu hin beeyne mee wayta dallante wayta aarteetiin hin jette a'uudhu billaahi min ashayxaani irrajiim jedhe haqaan qulqullinaan sidqiidhaan jechi kun jecha dhugaati jecha rasuula kennaati akkuma isaan jedhan kana aarii namarraa balleessa jette qalbii qulqulluu yoo jette akkuma rasuulli himan kanatti agarta dallansuun aarii waytuma san sirraa baddi jechuudha. Maaliif jennaaniin wayta aariitiin hin jedhe namni waa hedduu balleessa booda hin nadaamaya. Gaaf tokko namni wahii rasuulatti dhufee na gorsimee jedheen rasuulli kenna kennama addaa qaban hin boonan uf ol hin fuudhan xiqqaan tuffatan guddaa hin tuffatan mee na gorsaa maan naa dhaamtanii jedheen. Laa taghdab hin aarin jedhanii tole ammallee mee naa dhaamaa jedheen ammallee laa taghdab hin aarin yeroo sadi faraddada miraara rasuulli itti deddeebi'an abboo akka hin aar akka hin dallan dallansuu liqimse. Namni wayta aariitiin jedhe waa hedduu barreessa. Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi amala isaanii keessatti hin aaran aariin heddummaatan yoo ammootu daangaan rabbii cabxe qofa aaran malee homa arganiif hin aaran. Namni yoo aareetiin hin jedhe aarii yoo heddummaate coggaarraa godhata yoo coggaarraa godhateetiin hin jedhe addunyaa kanarraa iyyuu deeme tokkotu nama ajaa'ibaati yaa nama gaasaraa kana keessatti yeroo hedduu lola heddummaatu beeytanii aarii heddummaata. Mana yaalaa dhaqe mana yaalaa dhaqeetiin jennaaniin dhiiga laalanii olii gadi wayta oofan dhiigan qabduu jedhanii doktorichi dhiigan qabduu jedheen duute hin jettuure duute hin jettuure abboo dhiiga yoon qabaatin duute hin jettuure maaltu narra hafe doktorichi achumatti dhiisee duute hin jettuure maal jiraani ka dhiiga wayiituu hin qabne jireenya maal qaba jedheeni ofirraa itti dhiisee nagaan galee hoolaa takkitti qalate jechuudha. Inni haga har'aatti ammootu idmeen hin jira. Ajaa'iba warri ammootu gaafas hoolaa isatti qale sun hin jiru jechuudha. Kanaaf aariin hin heddummaatina. Dawaan aarii ammootu isuma kana kama rasuulli sii dhaaman kana itti fayyadamaa isiniin jedha. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waan torban kanarraa fagaadhu rabbiin balaa isaatirraa si fageessa. Namni waan torban kana irraa fagaachuu dide immoo rabbiin addunyatti isa halaaka isa balleessa. Rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam akkana jedhanii barsiisan. Hadiisa abbaan Hureeraa odeesse keessatti Imaam Bukhaarii fi Muslim gabaasan keessatti ijtanibu sab'a almubiqaat waa torbarraa fagaadhaa jee Rasuulli sallallahu alayhi wasallam waa torban kanarraa fagaadhaa. Qaaluu yaa Rasuula Allah asxaabaan takka sahaboonni Rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam yaa ergamaa Allaha wamaa hunna maali wanni torban isiin irraa fagaachuu qabnu yoo irraa fagaachuu banne ta rabbiin itti nu balleessu sun maali jedhanii gaafatan. Qaala ashirku billaah rabbitti qindeessu yoo rabbitti qindeessitan rabbiin isin balleessa isin halaaka irraa fagaadhaa shirkirraa jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Rabbii gaditti waan rabbiin uume hin gabbarina rabbuma gabbartii haqa godhatu isa fakkaataa fi isa gartee wahitti madaalanne Allaha qofa gabbaraa jechuu. Ta lammadaa ta Rasuulli sallallahu alaihi wasallam irraa fagaadhaa jee as-sihru sihri irraa fagaadhaa falfala irraa fagaadhaa falfala namatti godhuu fi namatti goosisu irraa illee fagaadhaa addunyaa fi aakiratti isin balleessiti. Tan sadaffaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق lubbuu takka ajjeesuu irraa fagaadhaa. Lubbuu ajjeechaa haqan godhanne lubbuu qulqulluu ajjeesuu irraa fagaadhaa. Irraa fagaadhaa jee isin balleessiti lubbuu namaa namni baasu addunyaa fi aakiratti illee halaakamaadha jechuudha. Ta afuraffaadhaa wa aklu ribaa maallaqa horii dhalaa nyaachuu interest dhalaan nyaachuu irraa fagaadhaa. Wa'aklu maalal yatiimi, qabeenya ilmaan abbaa hin qabne irraa, yatiima irraa fagaadhaa. Qabeenya isaanii hin nyaatinaa jechuudha. Ilmaan yatiima abbaa hin qabne qabeenya isaanii irraa fagaadhaa. Haqaan maletti qabeenya isaanii nyaachuu fi saamurraa illee fagaadhaa. Addunyaa fi akhiratti illee Rabbiin itti si balleessa. Jaheessa, wattawalli yawma zahf, baqachuurraahis fagaadhaa. Guyyaa lola jabaarraa if duuba deebi'urraa, lola qabsoo jabduu irraa if duuba hin deebi'ina. Kunillee waan si halaakurraa hiji addunyaa fi akhiratti illee. Tan torbaffaa, waqadfu almuhsanaati alghaafilaati almu'minaat, dubartii darbaturraa fagaadhaa, arrabsurraa fagaadhaa. Dubartii gartee tiifamtuu taate, ta zinarraa tiifamtuu taate, alghaafilaat, ta badii ati isii itti dubbattu san dagattuu taate, almu'minaat, isii Rabbi dhugoomsite arrabsurraa fagaadhaa. من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ربين كين سبحانه وتعالى قرآن إساء كبجما في الفاتة كيست وانجل وان إسن كانت هندر ربي سبحانه وتعالى إسن رت أنجلاس إسن في النجرة osoo ni'maa Rabbi isin irratti buuse yaadattanii, osoo lakkooftanii, osoo herregdanii, herrega waan sanii xumuruu hin dandeettan jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fayyaan ijja ati naallaalaa jirtu kun, harki ati ol fuutee meeshaan qabattu kuni ni'ma Rabbiiti. Arrabni ati dubbattuu fi sammuun ati ittiin yaaddu kuni ni'ma Rabbiiti. Harki ati wayan hojjattuu fi onneen ati ittiin qaamni kee hundi socho'u kun, qaamni kun hundi isaa ni'ma Rabbiiti. Obboleessa kiyya, ati wanni si yaachisu ijoollee argattee ijoolleen si qajeeluu dhabutu si yaachisa. Ijoollee argattee ijoolleen Qur'aana si qara'uu dhabutu sammuu si dhukkubsa. Kuni sirriidha. Garuu wanni ati yaaddahuu qabdu, wanni ati yaaduu qabdu, nama hedduudha ka "Yaa Rabbi, maa ballaallee naa hin kennine, yaa Rabbi, ilma mooyeetiin duniyaa irratti na gammachiisi" jedhee galgala ganama booyu. Dubartii hedduu tama seente, dhiira hedduu kama seente, galgala ganama masjida Rabbi afoo dhaabattee "Du'aayii naa kadhadha, duniyaa irra Rabbi osoo ilmoo naan kennin nan galchin" jettee Rabbitti boottu hedduudha. Wanni ati si yaachisu har'a paastaa nyaadhe, burganama maa paastaatti deebi'aadha. Har'a ruuza nyaadhe, burganamallee ruuzumatu natti deebi'aadha ka si yaachisu. Wanni ati yaadattu garuu, nama hedduutu jira ka ijoolleen shanii jaha isa marsite, ijoolleen 20 isa marsite, "Yaa baaba, yaa maamma, waan nyaataa" osoo jettu garaa ofii hidhatee akkasitti rafuu hedduutu jira. Ka "Yaa Rabbi, homa nyaadhu edanuma, homa ijoollee tanaan gadi raffisu, homa qoonqoo tiyya tana gadi liqimsee bulu naa hiri" jedhee booyu hedduutu jira. Dhugaadha, ati bishaan owwaa yoo barbaadde achi deemtee banatta. Bishaan qabbanaa'aa yoo barbaadde achi deemtee itti fayyadamta. Uffata kee kana yoo inni surratti xuraa'e fiidee bakka itti miiccatan keettee daqiiqaa 20 30 booda keessaa baafatta. Wanni ati yaadattuu qabdu garuu, nama hedduudha ka yoo bishaan barbaade ganama sa'atii halkan subhii salaatee bahee jaarikaanii tokkicha sanuu duydatti baatee zuhurii manatti deebi'utu jira. Dhugaatii guyyaa takkatti qofaaf nama sa'atii shanii jaha deemee bishaan barbaadutu jira. Nama hedduudha ka uffanni isaa irratti xuraahee manatti makwaa godhatee ittiin babbareeduu miti, bishaanuma ittiin miiccatu dhabee laga deemee bishaan dhoqqee san keessaa uffata isaatiin miiccatutu jira. Nama hedduudha kan ati mana keessatti bishaan adda addaa argattu kana ka homa dhugu barbaade laga bu'ee horii irraa dhahaa, asiin horiin biraan dhugaa, asiin sareen biraan dhugaa, asiin inni ammoo bermiilitti waraabbatee galu nama hedduudha. Alhamdulillahi jettee beeyta? Ni'maa sirra jirtu tana ofirratti argitee beeyta? Wanni ati si yaachisu uffata akka namaatiin maan uffanne, uffanni maaliif narraa hin bareennetu si yaachisu mala. Uffanni ati uffattu kuni nama uffata 10, nama uffata 20 uffatu laaltee qalbiin si cabuun mala miti. Hedduu namaati ka midhaan qamadii barana facaafatee, barana surree bitatee, gaafa waggaan dhufu haga waggaa dhufuutitti surree takkatti san jijjiiratu hin dandeenye nama hedduudha. Gaafa waggaan itti deebi'u ka uffata isaa kana hunda hodhatee osoo akkasitti cicciru, osoo akkasitti hodhu waggaan irra naanna'u hedduutu jira. Obboleeyyan Islaamaa, hedduun keenya wanni nu yaachisu kiraan manaa nutti qaalaheedha. Hedduun keenya wanni nu yaachisu manni kiyya TV hin qabuudha, manni kiyya soofaa hin qabuudha, manni kiyya bakka itti ijoolleen taphattu ala kana qajeelaa, bakka mukkiin dhaabatu, bakka bishaan itti argatan maa hin arganneedha. Hedduu namaa ati ammoo wanni ati beeytu, wanni ati sammuu keessaa balleessuu hin qabne, namni hedduun "Yaa Rabbi, edana bakka bulu naa hirii" ka jedhu hedduu jira, ka roobni itti roobee mana isaa jalaa galaafate, jireenya isaa hunda lola sababa lolaatiin keessaa baqatee qullaa akkasit dhaabatu hedduutu jira. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan nuun jedhu: "Wa in ta'udduu nicmata Allaahi laa tuhsuuhaa." Nicmaa Rabbii keessanii yoo herregdanii, yoo lakkooftan, Ni'maa Rabbi san herreguu hin dandeettan jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wamaa bikum min ni'matin famin Allah. Qananiin isin keessa jirtan kun, raahaan isin keessa jirtan kun, gammachuu fi tasgabbiin isin keessa jirtan kun famin Allahi, Rabbii tokkicharraayyi galata Rabbii galchaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Lubbuu teessan keessa, qaama keessan kana homaa gad hin laalle jedha Rabbiin keenya. Qaama kan kee kana irraa yoo gad ilaaltu, ati ija guutuu qabda, nama hedduudha "Yaa Rabbi, osoo duniyaa tana waan badhe irratti haasa'anii miti, osoo ijaan arge" jedhee ka hawwu hedduutu jira. Ati gurra ittiin dhageettu kana qabda, sharrii fi khayriillee ittiin dhageeffattaami. Namni hedduu wanni isa yaachisu, osoo jireenya duniyaa kanarratti erga Rabbi na uume harkaan ishaaraa kana dhiisee, yoomuma gurri kiyya kun waa na dhagahee, gurra kiyyaan waan dhagahe akkasitti itti fayyadamaa ka yaadu hedduu jira. Arraba ati ittiin dubbattu kana, nama hedduu Rabbi subhaanahu wa ta'ala arraba isaa qabee umrii isaa guutuu fuulaan haasaya, akkana jedhaan harkaan haasaya. Kana hoo ofirratti yaaddee beektaa? Kalee ati gara feete ittiin garagaltu kana, nama torbaan tokkotti birrii doolaara meeqa itti galaafatee, mallaqa meeqa itti dhangalaasee, torbaan irraa yoo inni hospitaala dhaqee kalee ofii tana gommaa afaanii guuranii hin dhiqin, carraa biraa du'a malee hin qabne, ka torbaan irraa gommaan garaa isaa keessa taa'utu jira, beektaa? Kana hoo alhamdulillah jette? Jireenyi nutti dhiphatteen, jireenyi nu rakkisteen haaluma jiruun tahee, walaakinnahu jireenya yeroo itti fayyadamtu ta nama si caalu san laaltee ta'e tana hin tuffatin. Ta nama sii gadi ilaali. Mee ija lamaan ka qabdu nama bal'aa laali, alhamdulillah jedhi. Mee ka luka lamaan qabdu nama kursirra taa'ee socho'u laali, alhamdulillah jedhi. Ilmi namaa kamuu hir'inna hin dhabu. Hir'inna keetii fi laafinna kee laaltee guutumattiyyuu ni'maa Rabbiin sii kenne irratti ofirraa hin deebi'in. Galata galchi. Ni'maan Rabbii, culamaa'iin Islaamaa waan jedhan, wanni ni'maa ittiin ofirra tursiisan, wanni ni'maan akka nama bira teettu, mana keessaa akka gad hin baane wanni godhaniin jedhan, shukriidhaani jedhan, Rabbiin galatoonfatuudha jedhan. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. لئن شكرتم، yoo isin kennaan isin kenne, dhangalaasa kiyya, gammachuu, rahmata, jireenya ani isinii ijaare kanarratti galatoonfattan, ani ammoo san irratti isinii dabala jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa obboleessa kiyya ka maatiin manaa si dhibee, ka jaartiin sitti ulfaatte, ka jaarsi sitti ulfaatte, galgala ganama jaartiin maantummaa na dhiyyisiisti, jaarsummaan kun maa mataa na oowwisa jettu, yaadadhu ka Rabbi subhaanahu wa ta'ala guutumattuu qaama kana sakaalee haadha abbaa biratti hambisee umrii guutuu fuudhuu hin dandeenye. Umrii guutuu fuudhee jaartii wal loluu dhiisi, ka manatti hafee kursii irra taa'u, ka waggaa 20 30tti haadha abbaan sagaraa irraa baasan hedduutu jira. Dubartii heeruma osoo carraayyuu argattee heerumuu hin dandeenye, ka qaamni isii hundi cufate, sammuun isii maraatee manatti namni sagaraa sagaraa irraa baasu hedduutu jira. Waan keessa jirtu tana yoo isii dhabde, ada ani mootummaadha ofiin jetta. Ta keessa jirtu tana alhamdulillahi rabbil aalamiin jedhe. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam waan jedhan: إن الله يحب العبد إذا أكل أكلة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم، Rabbiin gabricha isaa irraa ni jaalata yoo gabrichi isaa nyaata tokko nyaate, dhugaatii tokko dhugee irratti Rabbiin galatoonfate, Rabbiin ni jaalata jedhama. Duuba وأما بنعمة ربك فحدث. Kenna Rabbiin sii kenne, gammachuu Rabbi sii kenne, ni'ma Rabbiin sii kenne kana alhamdulillahi jedhi, Rabbi namatti ofirraa odeessi jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala فلينظر الإنسان إلى طعامه. Mee nyaata kana laale jedha Rabbiin. Nyaata Rabbiin afoo si gadi kaa'e, ka hiyyeessi achi edana maal nyaadha jedhee yaaddahu, ati ammoo saafaa shani, nyaata shani jaha, muuziin si bira ta'a, appiliin si bira ta'a, burtukaanni si bira ta'a, leemuunni si bira ta'a, asiira irraa bifa adda addaa, nyaata irraa bifa adda addaa, salaxa irraa bifa adda addaa, wantoota raahaa itti godhan irraa bifa adda addaatiin si bira jira. Yoo nyaattee quuftee geessite, ofirraa hirkattee kaaffee kee dhuyda, ofirraa hirkattee raahaa goota. Namni kaaffee arguu miti, "Yaa Rabbi, yoomuu sukkaraa kiiloo takkatti bitadhee waggamatti illee taatu osoo gammadee" ka jedhee booyu hedduutu jira, beeki. Sii galee ka osoo karaa adda addaa deemu, osoo rakkinni adda addaa keessa deemu, harki irraa citee, luyti irraa citee, biyyatti galee jireenya san hunda alhamdulillah jedhee baadhatee jiru hedduu jira. Ati jannata keessa jirta, ta nama asii olii hin laalini. Jireenya kee bitaa mirga laali, hiriyoota kee, bakka ati har'a jirtu kanaa fi hiriyoota kee hedduu ka ganda keessatti hafee, ka namni quba isin qabne, ka namni harkatti waa itti kennu san laaliti, alhamdulillahi rabbil aalamiin jedhe. Ni'maa namni ta'uu tan ofirratti hin argu. Nama isa caalu achi ilaale, aboo ebaluu san akka itti qabeenya horate moo jedha. Ati hoo akkaataa itti Rabbi fayyaa sii kenne kana agarte, qananii namaa san irraa yeroo dubbattu, osoo Rabbiin biloonii tokko ija kee keessaa si fuudhe, gurra kee keessaa si fuudhe, gaafa san "Yaa Rabbi, akka ebaluu san, maashaallaa, ijji isaa akkam bareeddi" jetta, ija namaatti hawwuu jalqabda. Osoo Rabbiin Ilkee ta'e tana ta duraa tana guutuu sirraa fixe. Yaa Rabbi, osoo akkuma isaatti guyyaa takka seeqadhee of arge. Artifishaalumallee haa ta'u, moofamallee haa ta'u, sibiiluma ohillee osoo haa ta'u, afaan keessatti osoo na suuqanii ittiin seeqadhe jettee hawwita beeki. Rabbii kee galata galchiif. وقليل من عبادي الشكور. Rabbiin waan jedhu, ani akkanatti tola itti oolee, galata itti oolee, itti dhangalaasee nicmaa kiyya, sanuma waliinuu warri na galatoonfatan nama muraasa jedha Rabbi سبحانه وتعالى. Namoota muraasatu na galatoonfatanii jedha. Saniif nicmaa Rabbii keetii galata galchi. Rabbii kee faarfadhu. الحمد لله رب العالمين jedhi. Yaa Rabbii, tanarra keette tana narraa hin dabarsin. Yaa Rabbii, tana hanqatte ammoo itti naa guuti jedhi. Rabbii kee kadhadhu. Amaanaa isinitti haa ta'u. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم jennee salaamtaa warra jannataa. السلام عليكم jennee salaamtaa.